Dubbiin guddoon Hacaaluu Hundeessaa ka'ee jeesuu keessatti lakkoofsa tokkoon shakkamtee jirtu Laamroot Kamaal Bilisa baatee jirti. Laamroot Kamaal yeroo adda addattu mana hidhaa akka hin turre gabaafamaa turte. Hacaaluu Hundeessaa ejjeesuun ka shakkamtee yookaan ammoo gaafa Hacaaluu Hundeessaa ejjeefamee ka Hacaaluu Hundeessaa bir turte Laamroot Kamaal Bilisaan gadhiifamtee jirti. Mani murtii Laamroot Kamaal Bilisaan ka gadhiisa fi ragaa gahaa argachuu waan dadhabee fi yakka ajjeecha Hacaaluu Hundeessaatiin walittuu qabate Laamroot Kamaal ejjeesuu yookaan ammoo shira xaxuu yookaan yakka san keessatti hirmaachuu wanni garsiisaa hin jirtu jechuudhaan mani murtii himata ishee irrattuu dhiyaate hundayyuu irraa. Laamroot Kamaal Bilisaa baasee gadhiisee jira. Dhiigii Hacaaluu, haqni Hacaaluu iyyaa jira bakka jirurra. Hacaaluu Hundeessaa kan ejjeessisa warra bilisiginaa akka taatee fi bilisiginaan warra Laamroot Kamaal kan ejjeessan shakkame kan hunda harka irra qaqqabachaa bilisa baasuu fi akka carraaqaa turan. Kanaan dura yeroo adda addaa maddeen adda addaa gabaasaa turan. Suniin walittuu qabatee dhiyoo kana Hacaaluu dhugaan isaa akka hin baane bilisiginaan ka barbaaddu ka beeksisu Mohammed Deeksisoo kan jedhamu barataa Yuunivarsiitii Jimmaa Hacaaluun gadhiifamu Hacaaluu haqiisa argamuuti Jawar Mohammed ka gadhiifamu ka jedhe hidhamu gabaasne turre. Oduun guddoon Hacaaluu Hundeessaa ejjeesuun yookaan ammoo duwwaa isaa keessatti harka qabdii yookaan yeroo Hacaaluu Hundeessaa lubbuun ba'e biraa ka turte ka ragaa jalqaba ta'uu dandeettu ragaallee taatee dhiyaattellee hin jirtu. Isiin tunin yakka shakkamteen hundayyuu irra bilisa baatee jirti jechuudhaan manii murtii Itoophiyaa ka dhimma kan laalaa jiru gadhiisee jira. Haa ta'uuti malee ishiin gadhiifamte warri nagayaa kan wanta hin balleessin du'a Hacaaluu wajjin kan walittuu hin qabanne Jawar Mohammed Hamzaa Boranaa Shamsaddiin Taha Baqalaa Garbaatii fi Koloneel Gammachuu Ayyaanaa Faatii Kiidaa keessatti murtii tokko malee dararamaa jirani mootummaan Abiy Ahmed ajjeecha Hacaaluu keessa harka qabaa yookaan ammoo diddibaa jira jedhamee wanni himatamu ammaan tana guutumaa guututu ifaa tahee jira. Laamroot Kamaal wajjin Hacaaluu Hundeessaa ejjeesuun namni mootummaan haga ammaan tana shakkee nama afuri ture. Laamroot Kamaal guutumaa guututu bilisa baatee jirti. Obbo Xilaahuun Yaamii namni jedhamu kadhiyoo kana dookumentarii keelloo miidiyaa irrattu ana Hacaaluu Hundeessaa hin ejjeesne jedhee viidiyoodhaan dhaamsa dabarseessuun Hacaaluu Hundeessaa wajjin ajjeechaa isaa wajjin walitti dhufeenyi qabaachuumanii murtii waan mirkaneeffatee jiruu fi akka inni ofittisu dubbatamee jira. Himatii isaa itti fuufaa jechuudha. Ammaan tanaa fi namni shakkamee isaa jechuudha. Warri bira kan gadafan lamaan kaisa gargaaree jedhamanii kanaan dura jechuun ajjeecha kan keessattuu karoora baasaman jedhaman lachuu isaanii ammoo yakka ajjeecha Hacaaluu irraa bilisa tahanii yakka hojjetame dhoosuudhaan yookaan ammoo poolisii fi yookaan qaama seeraatii fi gabaasuu dhabuudhaan himatamanii jiranii garuu himata ajjeecha Hacaaluu Hundeessaa karoorsuu qindeessuu yookaan ammoo iyyuu waan gosa kamiyyuu kan himata isaatiin walitti qabate irraa bilisa bahanii jiranii haqa dhoosuu yookaan haqa awwaaluu riippoortii godhuu dhabuu kan jedhu yookaan gabaasuu dhabuu kan jedhu qofaan himatamanii. Dubbiin guddoon Hacaaluu Hundeessaa ka ejjeesuu keessatti lakkoofsa tokkoon shakkamtee jirtu Laamroot Kamaal Bilisa baatee jirti. Laamroot Kamaal yeroo adda addattu mana hidhaa akka hin turre gabaafamaa turte. Laamroot Kamaal mana hidhaati baatee akka isheen maatii ishee wajjin jiraattu kanaan dura illee gabaasne turre. Laamroot Kamaal jalqaba hidhamtee hin turre eegee jechuun miidiyaa hawaasummaatiif akkasumas miidiyaalee tokko irratti maqaan ishee baheen duubattu Laamroot Kamaal mana murtii dhiyaatte yookaan ammoo qabamte jechuudhaan mootummaan Itoophiyaa dubbatee jira. Laamroot Kamaal qabamuu ishee mana murtii dhiyaachuu ishee odoo hin dhagayin durattu Laamroot yeroo afuraffaa fi mana hidhaa dhiyaatte daddachi dhimmi ishee ilaalaa oole kan jedhu miidiyaaleen biyya gabaasan jiran. Haa ta'uuti malee achuma xiqqoo tokko eegitu turteen dubbattu Laamroot Kamaal nama ishee dhaabbatee falmuu fi abukaatoo seera argachuu hin dandeenye mootummaan abukaatoo na hadhaa bujjattee dubbattee jedhamee dubbatamee ture. Keessi keessan ammoo Laamroot Kamaal mirga wabii eegamee fi baate manii murtiilleen waa'ee Laamroot Kamaal isa dubbatu namni dhagahee beeku hin jiru. Miidiyaan biyyaalleen guutumaa guututti waa'ee Laamroot Kamaal dubbachuu dhiisee jira. Laamroot Kamaal garuu ammoo manidhaa keessa akka hin turre akka baate gabaafamaa odeeffamaa ture. Am Laamroot Kamaal sun Kamaal haa jennuuti. Laamroot Kamaal guutumaa guututti bilisa taate ajjeecha Hacaaluu Hundeessaa wajjin wal qabatee himata ittiin himatamte hundayyuu irra qulqullooftee mootummaan gadhiisee jira jedhee karaa miidiyaa isaatiin dubbatee jira. Namni Hacaaluu Hundeessaa ejjeesuun shakkame kan yeroo Hacaaluu Hundeessaa du'e bira turte
Kaacaaluu hundeessaa wajjin makiina tokko keessa turte, kaacaaluu fuutetti hin deemte. Laamroot Kamaal gadhiifamtee jirti. Bilisa baatee jirti. Abbaan Haacaaluu hundeessaa dhiyoo kana dhiyoo miti gaafa guyyaa 80ffaa yaadannoo Haacaaluu hundeessaa kabajamu. Ilma kiyya nam ijjeese hin beeka. Humni dhabee malee qallabanii gadhiisuu deemanii yookaan ammoo nyaachisanii gadhiisuu deemanii hin agartu jedhee dubbachuun isaanii yaadatama. Laamroot Kamaal gadhiifamtee jirti. Laamroot Kamaal jechuun abbaan ishii kabuddeena nama tikaa guddaa magaalaa Finfinnee keessa taakkala uumaa jalatti hojjetu nama hariiroo hojii kan walitti dhufeenya qabu itti gaafatama basaasa Itoophiyaa Damalashi Gabra Mikaa'el wajjin qabu akka ta'e kan dubbatamu. Laamroot Kamaal bilisaa fi waraana biyyaa wajjin hariiroo guddaa akka qabdu kan beekamu. Laamroot Kamaal yeroo takka biyya alattuu baasuu fi carraaqamee ture ajjeecha kan jala milisuu fi haa ta'uuti malee Laamroot Kamaal biyya alattuu yoo baasanii jedhanii eegumsa ishiitii fi lubbuu ishii irratti balaan dhaqqabu akka malee guddata waan danda'uu fi namuun dagachiisne dhimmi Haacaaluu yookiin qabbanaa hin duubatti tursinee asumattuu gadhiisna kan jedhu ture. Oromoon qabbanooftee jirti amma dhimmi Haacaaluu dagatamee jira jedhame Laamroot gadhiifamtee jirti. Laamroot gadhiifamtee jirti. Oromoon hin dagataa yoo Oromoon qabbanoofte asumatti yoo gadhiifamte eegumsi godhamee fi wayyaa jedhame biyya keessattu jechuun Laamroot Oromoo namni dagatee jira dhimma Haacaaluu jedhame gadhiifamtee jirti. Kanattu jira daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo odeeffannoon keenya kan isin biraan gahaa jirru kana kunin kanumaan odoo jiru Jawar Mohammed, Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaa, Dajanee Xaafaa hidhamtoota laganna nyaataa irra jiranii lubbuun warra haala hamaa keessa jira jechuudhani. AFP'n gabaasee jira. AFP'n akka gabaasee jirutti yeroo ammaan tana hidhamtoota siyaasaa keessa warri laganna nyaataa irra jiranii yookaan ammoo laganna nyaataa addaan hin dhaabin warri kana. Warri kun jechuun ajjeecha Haacaaluu hundeessaa wajjin walitti qabatee hokkara Oromiyaa keessattuu dhalate ni himatamaniiti kaman hidhaa bu'anii achiin booda shororkaalleen itti dabalamee himatamanii haa ta'uuti malee gabaasii mootummaan Itoophiyaa dhiyeesse ka ajjeecha Haacaaluu hundeessaatiin duubattuu rakkoo dhalatee fi warri kana walitti dhufeenya waan takkallee akka hin qabne agarsiise. Mootummaan Itoophiyaa hidhamtoota siyaasaa kan Jawar Mohammed Baqqalaa Garbaa dirree siyaasaa keessa hambisuu fi yookaan immoo dirree siyaasaa keessa baasuu fi akka hidhame ka gabaafamaa jiru. Gabaasii AP ammoo akka jedhutti Jawar Mohammed Baqqalaa Garbaatii fi Hamzaa Booranaatii fi akkasumas Dajanee Xaafaa warri haga ammaan tana laganna nyaataa irra jiranii lubbuun warra balaa hamaa keessa jira jechuudhaan gabaasee jira. AP'n akka gabaasetti warri kunin akka malee laafuurra kan kahanii ammaan tana odoo nyaata nyaachuu barbaadan nyaachuu hin danda'amu warri kunin akka yaalii fayyaa argatanii mana murtii Itoophiyaa walii galattu dhimma warraallee geessanii mana murtii Itoophiyaa murtii du'aa irrattu dabarse jechuudhanii himataan siyaasaa kanaa fi abukaatoo kan tahe Geetaanee Dhaabaa dubbate jira. Murtii du'aa jechuun maal jechuu akka tahe Geetaanee Dhaabaa yoo dubbatu murtii du'aa jechuun nama du'aa jiru yaalii mana dhuunfaa deemtee argachuu dandeetta. Ammoo mana dhuunfaa deemtee akka yaalamtu sodaattu jira. Kanaafuu asuman hidhaa keessa turi jechuun du'e jechuu akka tahee dubbate jira. Geetaanee Dhaabaa manii murtii waliigalaa Itoophiyaa murtii olaanaa federaalii murteessee kuffisuu isaa dubbachuudhanii hidhamtoonni siyaasaa kunin mirga hospitaala dhaqanii yaalaman. Hospitaala dhuunfaa hospitaala doktorii warra dhiyeessee deemanii yaalaman murteessefi jira. Haa ta'uuti malee hospitaala dhuunfaa deemtanii hin yaalamtanii meeshaan yaaliif isin barbaachisu as mana hidhaa qilinxootti isin haa dhufu jechuudhanii manii murtii waliigalaa Itoophiyaa seerattuu qoosaa jira. Lubbuu hidhamtoota seeraa kanattuu qoosaa jira. Manni murtii kunin murtii du'aa maamiltoota kenna irrattu dabarfate yookaan ammoo karaa biraatiin dabarsee jira jechuudhaan dubbate jira. Geetaanee Dhaabaatiif akkasumas Bulleetulii Bayyisaa gaafiif deebii AP wajjin godhame hospitaal hin deemtanii mana yaalaa keessattuu yaalamtan jechuun mana hidhaa keessattuu yaalamtan jechuun tajaajila hospitaalaa dhuunfaa bakka hin bu'u. Meelaalaa doktorii jechuun ekisiree maashinii qabatee fitu siitiskaan maashinii qabatee fitu meeshaalee laabiraatoorii gurguddaa akkamiin hospitaala keessa meeshaan kunin fuudhame qaallitti dhufuu danda'e. Kanaafu manni murtii murteesse du'a hidhamtoota siyaasaa irrattu akka dabarsuuti jechuudhanii balaaleffatanii jiranii abukaatoon. Mootummaan Itoophiyaa gaaffilee hidhamtoota siyaasaa kanaa fi deebii hatattaman ariitiin deebisuu qaba jechuudhaan illee gaafatanii jiran. Bulchiinsi mana hidhaa qaallitti ka AP'n dubbisee akka jirutti
yeroo ammaan tana gaafilee mana hidhaatiin walitti qabatu ka haala qabiyyee mirgoota ilmaan namaa hidhamtoota deebisne jirra maatii warra dararamaa hin jiru. Obbo Kolonel Gammachuu Ayyaana bakki dhaasaa jijjiirreef jirra ka gadafe gaafii mootummaan deebisu qabu gaafii siyaasaa jechuudhani Associated Press'tu himee jira. Associated Press'tu himee jira. Associated Press yeroo ammaan tana yoo yaaliin lubbuu hidhamtoota siyaasaa kana baraaruu hin godhamne hidhamtoonni siyaasaa kunin balaa hamaa fi saaxilamuu danda'u jechuudhani gabaasaa jira. Daawwattoota kan jaallatamuu fi kabajamu kunin haala hidhamtoota fayyaa ka mana hidhaa qilinxoo keessa jiranii kana walitti qabate murtiin darbee ka mana hospitaala dhuunfattuu yaalamuu dandeettanii haa ta'uuti malee dhimma nageenya irraa kan kaachin deemtanii yaaliin qaalliitti isanii gaggeeffamaa kaa jedhu kana akka oliyyannoo galfatanii kanaan dura Kadir Bulloo abukaatuun hidhamtoota siyaasaa dubbachuu gabaasne turre. Odeeffannoon keenya ka isin biraan gahaa jiru itti fufee jira. Karaa biraatiin ammoo hidhamaan siyaasaa ka hidhamtoota siyaasaa kanaaf sagalee ta'uuf hidhame Mohammed Deeksisoo barataa Yuunivarsiitii Jimmaa firii Jawaar Mohammed Justice for Haacaaluu Hundeessaa ka jedhame manni murtii akka inni gadhiifamu murteessaafi jira. Mirga wabii eegeefi jira manni murtii birrii 1200 haa ta'uuti malee poolisiin Oromiyaa mirga wabii Mohammed Deeksisootii fi eeguu akka didate ka gabaafamee jiru. Mohammed Deeksisoo mirgi wabii eegee eegameef hin duubatti guyyaa 3ffaa fi mana hidhaa keessa ture. Komishiniin mirgoota ilmaan namaa Itoophiyaa xalayaa manneen hidhaa Oromiyaatiif barreessanii atattamanii Mohammed Deeksisoo gadhiisa jechuun isa dhagahamee jira. Manni murtii Oromiyaa murtiilee inni dabarsu yookaan ammoo manni murtii federaalaa murtiilee inni dabarsu manneen hidhaa Oromiyaa hordofuu dhabuun nu aarsee jira jechuun isallee ajajii mana murtii akka kabajamu xalayaa barreessanii komishiniin mirgoota ilmaan namaa Itoophiyaa gaafachuun dhagahamee jira. Haa ta'uuti malee komishiniin mirgoota ilmaan namaa Itoophiyaa kun kanaan durallee manneen murtii federaalii murtii isaan dabarsanii poolisiin federaalitii fi yookaan ammoo bulchiinsi haqaa Oromiyaa hojiirra oolchuu akka dhabee barreesse ture garuu hordoffiin inni godhe qubsa akka hin taane kan dubbatamaa jiru. Dhimma Jawaar Mohammed faan walitti qabatame haala ammaan tana murtiilee isaanii darbaa fi jiru manni murtii hojiirra oolchuu dadhabee poolisiin kabajuu didee ilaalchise waan jedhu ammattuu akka hin qabne kan dubbatamee jiru. Karaa biraatiin ammoo obboleessi Baqqalaa Garbaa Yohaannis Baqqalaa jiraatanii Wallaggaa Lixa godina Wallaggaa Lixa kadhiyoo kana obboleessi isaa Baqqalaa Garbaa dhufee mana hidhaa Qaallittiitti dubbise hidhamuun dhagahame jira. Yohaannis Garbaa abbaa ijoollee 4 ijoollee dubartoota 2 fi dhiira 2 akka inni qabu ka beekame. Yohaannis Garbaa hidhamuu isaatiin alatti maalii fi akka hidhame akka hin beekamne ka dubbatu. Eessumni isaa Saamu'eel Baqqalaa ilmi Baqqalaa Garbaa akka barreessatti yeroo hidhamu kanatti obbo Yohaannis Garbaa warri hidhee ajaja mana murtii ka barreeffame qabatanii akka hin dhufne ka dubbatame. Eegi hidhameen dubbattu ajaji mana murtii bakka inni hidhametu akka itti kenname ka gabaafame. Yohaannis maaliin akka shakkame hagammaa hin beekamu yakki isaa obboleessa Baqqalaa Garbaa ta'uu hin oolu keessattu obboleessi isa dhufee waan laalee fi kaadiruun ni gandaa. Itti aaruu akka hin dhiisne kan dubbatama jiru. Yeroo ammaa tana maatii hidhamtoota siyaasaa bakka adda addaatti jiran irrattuu dararaa fi miidhanii akka dhaqqabaa jiru kan dubbatame. Gaafiin hidhamtoonni siyaasaa dhaganna nyaataa irra jiran kaasan keessaa tokkoon maatii hidhamtoota yeroo ammaa kana dararaa fi miidhan irrattuu gaggeeffamaa jiru irra akka dhaabbatu kan gaafatu ture. Amma kun odeeffannoon dhufaa jirtu akka jettutti obboleessi Baqqalaa Garbaa kun hidhame jira. Maqaan isaa Yohaannis Garbaa akka jedhamu ka beekame. Yohaannis Garbaa obboleessa Baqqalaa Garbaa Diqqaa jechuudha. Baqqalaa Garbaa obboleessi isaa Yohaannis Baqqalaa har'a qofaa miti kan hidhame gaafa wayyaaneen jirtu sullee Baqqalaa Garbaa yeroo hidhametti obboleessi isaa kun hidhamuu isaa abukaatoon seeraa ka Baqqalaa Garbaa obbo Abdul Jabbaar Huseen barreessa jira. Obbo Abdul Jabbaar Huseen karaa feesbuukiitiin akka barreessa jirutti hidhaan aadaa kanaan dura baranne akkasuma nu hidhaalti nafteenyaanis ka dhabamaa taate mootummaan kunis dhiifama wayyaaneen ka dhabamaa taate mootummaan kunillee badii sunirra barachaa hin jiru jechuun isaa dhagahamee jira. As biyyaalattuu yoo dhufnu Oromoon
bakka dadda jiraatu hiriira mormii gaggeessa akka jirtu ka beekame biyya Australia magaala Melbourne hiriira mormii qofa odoon taane oromoon naganna nyaatallee akka itti jirani ka dubbatame naganna nyaata guyyaa lammaffaa qabate kanaani sagaleen oromoo akka dhagahamtu hidhamtoota siyaasaa irrattu badiini gaggeeffamaa jiru akka tattamaanii fal argatu mootummaan Australia mootummaa Itoophiyaa irrattu dhiibbaa akka godhu ka gaafatamaa jiru bakka hiriira gaggeeffame kanattu Jawar Mohammed goota baqqalaa garbaa goota hidhamtoonni siyaasaa jannoota oromooti akka ijattu eeganna mootummaa Abiy Ahmediin afxanyaa wajjin jira mootummaa cunqursaadhaa gargaarsaa fi deeggarsi isaa hin madu oromiyaa fi oromoo irratti waraanii banee haa dhaabbatuuti haqa hacaalu hundeessaatii fi haa godhamuuti. Nafteenyaan hin buldu oromiyaan lamuu gabrummaan nutti hin deebi'u oromiyaan hin garboomtu oromiyaan dhiitamtee mirgiisi hin hafu ka jejjedhu akka dhageessifamaa ture ka gabaafame bakka hiriirri gaggeeffamaa jiru kanattu dhaadannoon adda addaa ka dhagahameen alattu konkolaataa guddaa irrattu wanti akka biilboordii maxxanfame irratti suuraalee fi akkasumas viidiyoon hidhamtoota siyaasaa mul'achaa akka ture ka dhagahama. Odeeffannoo biraatiin ammoo biyya Jarmanii magaalaa Bayer Minshen kutaa bulchiinsa Bavaayaa keessattu hiriiraa fi laagannaan gaggeeffamee jira. Kunin hiriira marsaa lammaffaa akka tahe ka hubatame. Kanaan durattuu hiriirii gosa wal fakkaatan gosa kanaa gaggeeffame haalli qilleensaa akka malee qabbanaawa waan taatee fi hiriiraa sun akka dandhaabanii poolisiin gorfamanii. Hiriiraa fi laagannaa fi akkasumas ala buluun yeroo sanittuu gaggeeffame dhimma Oromootii fi xiyyeeffannaan akka kennamu ka gargaaree tahullitti dubbatamee ture. Hiriira ammaan tana gaggeeffamaa jiruun kutaa bulchiinsa Bavaariyaa Jarman keessattu isteeta yookaan ammoo bulchiinsa dinagdee cimaa qabdu kan magaalaa Bayer Minshen keessattu argamu. Maaliif hiriirtonni kunin achittuu bayanii akka hiriira gaggeessanii bulchituun kutaa bulchiinsa Bavaariyaa itti gaafatamtuun dhimma hariiroo biyya alaa warra hiriira baatee akka baatee dubbistee fi gaafii warraatii fi deebii deebisuu fi akka carraaqan dhimma warra gara mootummaa jidduu galeessa mootummaa federaalii Jarmani ka Angela Merkelittuu akka geessanii ka dubbatamu. Paartiin Bavaariyaa bulchuu kunin paartii Kiristaan Demokiraatik Yuuniyen yookaan ammoo CDU ka jedhamu ka Angela Merkeliifa wajjin yeroo ammaan tana qindoominaan biyya Jarman akka bulchaa jiru ka beekamaa jiru. Karaa biraatiin ammoo Oromoon biyya alaa jiraattu sochiin isaa cimee jabaatee itti fufaa akka jiru ka dhagahamee jiru biyya Norway magaalaa Ushiluu keessattis mormiin kalee gaggeeffamuu dhagahamee jira. Mormii kanaan mootummaan Abiy Ahmed abbaa irree akka tahee fi mootummaa Norway dhiibbaa irratti godhuu akka qabuu fi hidhamtoota siyaasaatii fi akka dhaqqabu qabu gaafatanii jiran. Norway biyya faawundeeshinii Noobelii keessattu argamu. Faawundeeshinii Noobelii kanattu baggoota lama durattu badhaasa Noobelii ka nagaya Abiy Ahmed fi kenne. Badhaasa Noobelii ka bara 2019 ta'uu isaa jechuudha. Yeroo ammaan tana dhaabbanni Noobelii kunin badhaasa Abiyyii ka kenne ka nagayaatiin guddoo saalfachuun isa illee dubbatamaa jira.